Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan Haala Yeroo Prime Media irraa jalqabee jira. Sagantaan keenya har'a haaluma biyyattiin keessa jirtu irratti xiyyeeffata. Kanarrattis keessummaa affeerree jira. Keessummaan keenya Dr. BIRHAANEMESQEL XANNAA, Pireezidaantii Yuuniversitii Metiroopolitaan Kotabee irraati. Waamicha keenya kabajdanii istuudiyoo keenyatti waan argantaniif hedduu siin galateeffanna. Tolega akkuma beekamu biyya keenya keessatti seenaa biyyattii keessatti wanta ta'ee hin beekamneetu onkoloolessa 24 bara 2013 raayya ittisa biyyaa naannoo Tigraay argamu irratti aleellaan raawwatame. Sana booddees mootummaan egaa gochi raawwatame gocha daangaa darbeedha jechuun tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisutti seenee jira. Sana booddee egaa dhawaataan tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisu gara xumuraatti deemee torbee sadii keessatti wanti kun raawwatameetti jira. Egaa amma immoo gara hojiiwwan itti aanutti seeneetti jira mootummaan. Tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuuf mootummaan fudhate hooggansa biyyattii fooyyeessuudhaaf faayidaa isaa maalii jettu? Kanarraa jalqabu. Raayyaa keenya dugda duubaan addunyaa irratti ta'ee kan hin beekne raayyaan keenya qabeenya biyya keenyaati. Biyya jechuudha. Raayyaan kun kan saba baluumini kan saba baluumiti. Kanaaf achi keessatti tarkaanfiin achitti fudhatame sun ammami maalidha kan jedhameef tokkoffaa yeroo isaa eegee kan fudhatamedha. Otoo sana dura fudhatame ta'e akka isaan of qopheessaa turaniin nuyi gahumsaan bakka qophii gahaan hin godhamnetti nu harka sabaaf sablammii kan biroo harka meeshaa caccabaan harka taa'ee ofii meeshaa sofistikeetid ta'e qabatanii misaayila ofitti fudhatanii achi kaawwatanii bakka isaan of ijaaranii jiranitti yeroo malee otoo xuxuqaan kanaa ta'eera ta'e bu'aan irra argame hin argamu. Kanaaf istiraateejik liidarii qabnaa Dr. Abiy muummichi ministeeraa caasaa isaatiin wajjiniin istiraateejikaalii biyya gaggeessaa jiru. Maal yoom akka tarkaanfii fudhachuu qaban, yoom akka sirreessuu qaban, yoom akka itti deemuu qaban, yoom of qusachuu akka qaban beekuu gaggeessaan akkasiin argamu kan jennuuf kanaaf waanta ta'eef jechuudha. Gama birootiin tarkaanfiin fudhatame tarkaanfii sirriidha. Dhimma kana olaantummaa seeraa kabachiisu sirrii miti jedhanii tarkaanfiitti deemuun isaanii dikileer gochuun isaanii sirriidha jechuun dandeenya. Kanaafuu akka waliigalaatti yoo ilaallee tarkaanfiin fudhatame kanaan ilaalama. Qophiin jaraa yeroo dheeraadha. Naannaan tokko federaalaan gaggeessu federaalli mootummaa heera mootummaatiinis kan kennameefii jedhe dhimmi raayyaa ittisa biyyaa biyyoolessa naannaan tokko dhaqee olaantummaa irratti harkise. Dursanii koo ijoollee jala kaa'anii hin baan addanaa jedhan raayyaa aggatanii jiran ukkaamsanii jiran raayyaan kun taankii qaba nan dhukaasan jenne. Meeshaa gurguddaa qaba nan rukutan jenne. Akka isaanii maayilikaa duraa otoo hin ta'in raayyaama irratti dugda duubaan rukutan sana raayyaan keenya gaafa duraa gaafa haadholii fi ijoollee xixiqqoo fuuldura raffisanii hin baatu addanaa jedhanii dehuu aari'uu naannaan tokko anaannan bulchuu ani raayyaa federaalaati malee raayyaa naannaa Tigraay miti jedhee otoo tarkaanfiitti seenee irra ta'e isaantu kaayyoo isaanii galmaan gahaa turan kana barbaada waanta ta'eef jechuudha. Raayyaan hamma sana gad of qabee. Takka maasii isaanii maasaa isaanii midhaan haamaa fi mana barumsaa ijaaraa fi maatummaa isaa argisiisa. Soosaatti kan hundumaa yommuu deemnee ilaallu juuntaan kun hojii isaan waan isaan godhan maaliif jettee yommuu kaatu waan tokkittiidhaaf. Otuu hin yaadin kiiloo 4 ba'ani akkuma kaleessaa sana deemnee salphaatti deemnee araat kiiloo akkasittiin biyya kana tirmisiin kan taane keessa gashine at the same time. Yeroo wal fakkaatutti Finfinnee irratti, Adaamaa irratti, Bahar Daar irratti, Jimmaa irratti, Hawaasaa irratti, Gondar irratti ibidda bobeessine mootummaa kana saaxillee dhannee yookiin hin qabanna. Yoo dadhabne immoo harka saaxamazzaznee gara negotiation'itti safinnee misraa mootummaatti deebinaa jedhanii akkasitti karoorsanii kanaaf aangoodhaaf kan isaan deeman. Olaantummaan seeraan fudhatame kun sirna. Hooggansa biyyattii fooyyeessuuf faayidaa maalii qaba? Kana dura qaamoleen garaagaraa olaantummaa seeraa biyyattii keessatti kabajamaan jiru biyyattiin gaaffii keessa seenteetti waan jedhu kaasaa turan. Biyyi kun federaalizimiidhaan bulaa jirti.
sirna federalizimiti sirna sabab sablemi olqittuman sabab sablemi ittilabsameda jedane akkitinu sabaka jiratan federalizimini sinjiru olqittuman sabab sablemi sinjiru kanafi ot olqittuman sabab sablemi jirateti percenti sadetam humni tisabi yagegesito ni sabato korrakin santa sabato korrati percenti torbatam percenti sadetamaka momichi ministera kenya ifsaturaniti percenti shantamaol population size intini gagesito ta kana qabatani wanfedana kabar badaniti murtesa nanule momogziti dambusha nuqala nutusni beka isin marcumarata nu isin dubada banne gagesina jeddani akasitti gagesa kan turanif sirna federalizmi taymin federalizmi fake federalism soba kijiba kanafu olantumma seera kabachisu namajedu kun jeccha kana bira kan darbeda dimmi humni junta kun dimmi qofasani yo barbadan buwajalati namaydani yo barbadan hinsa jalati namaydani yo barbadan miller ramurani yo barbadan qensa rabuqisani akka barbadan godani namagadi godani sabakeñ kesuma saboromo afan manahida afan tokko godani yiro sanitti deema kan turan kun olantumma seera amma kabachisu jedamu ol bor sirna federalizmi duga kan sabab sablamin bar oromon gaggesu kesatti sabab sablamin hundumtu mirgisatti kabajame biyata kana umudaf jera kana ballesun sirrida kanafiyu tarkanfina mafudata majiru tarkanfi yero da fisanin dige ajjese okinmo hide okinmo seratti dese okinmo maljede birade biyamumiti federalizmi duga sirna gaggesa duga yero tikahamuda kanafu sabni hundumtu abalun abalu hincala afana balu hincala wotonjen hunduma kan accommodate bifateen sabab sablemi biye kenye kesajran kara kamiyu biye kanaf contribute kocha kanu fanida kara kamiyu sababiye kanati kanafu kan hundumaf mirga eganefi akakale samata gadi qabatani sodadan yon kan dubadde malanta yon kan balle barrese malanta jedani kana ichuna confidenta ajechumeti seraf seran bulu declare gochudaf gufusi fundrojiru kalesa dubachu ndandesu seraba sundandesu serato korrati yada kenu ndandesu yo yada kenite boruma farajamta farajamte birandebi indabam sifamta kana hunduma kesati bilisuma kana hunduma kesana mabasu kanafu bifasana nilalam olantumman sera hinkabajama yagwajedam abalumi dani debeni isa qabani manai datti yesu yokin manamurti yesu jechumiti sana brother be biye kana biye haqa qabetti biye hundaftatu abu jechuda biye hundike setti kabajam biye ni tokko olantumma ke setti argisi se tokko dafatte emilla ramure qen sarabuqi se jiratu otontane kanun dumtu walitti qittobinan olqittumma dan jiratu abu jechuda dudda dubasa biye to jira biye abu to jira akasitan wadda ibsa ministeri mumme manamari bakabota ummata afkenan kesetti dibagare adabili sabasa ummata tigray taasisature ratti yanni kesan mali mumme cha ministeri akenyako otujari tinkun injirtu te biyikune saga ogalaman ogaso duma kesetti kanisanin finne ogalama kesetti no argisi sajira doctor mumme cha ministeri doctor abi otujari kun injirante biyikune saga jarri kuni mumich ministera kenya gafa jal qabay wan tokko sadarka saati takkan murte sadarka saani takkasani murte sin biye kana kesat isan puppet leader akasanta anitti akalakka manif office jarris lakka akasitti kana san deman ibsani rusan gadibani baranda mana kesabulan kesabaranda kesakasagan gadibani mana sani qulfi arkatti qabachochu maychul sniper ifok irakaniya sigadi egun waree gama kaffalani akka namoonni qaamonna daddaajedan partiiwwan daddaajedan otontaan akka nilaalutti waree gama lubbuu qabsiisani biyya kana har'aan ga'an injeda otoona ta'e nangodhaawo injeda nangodhaawo matreyasi nattinaanne snaiperi nattinaanne bahuuf galuunko gidraa ta'e gadibaatee ol indeebitu jedhame hamma sana gwaadeemam riili nangodhaawo kan jedhu isa tokko kana cabsani bawu dandawun gawumsa gudda gafata kenna waqayyos gafata jedeen fudaddani salpa miti teenye mulallu salpa da
har ay moolina sonu salpaada iddo sanad anne ibidde sanarra dabanne aggwaso no garu ulfaata da jeden fudadda lamaffa biye kana yo addanati asosatti biddalokkosu ummata wallaggaf ummata be ni shangul giddotti wal ficcisisu ya musa nad amsuf deman automatically achika ani harargede ummata rargetif ummata somali giddotti biddaqabsisu yaggwagare sitachicem nanna mara tachicew kamise tachicew matakkelit tachicew yemu matakkelin abu dafjettu gurra farda tachicew yemu gurra farda abu dafati garasachikatu dambidollo tachicew yemu dambidollo damse jettu giddu galala fatiduf biyatiduf garasechi debenimmo kan hundumma ummata wolnyachisu daf sabummadan ummata wolnyachisuf kesuma oromof amar digakka wolmakatu akkani lamuna raramni strategically qindaye kan gaggeefameda mumichi ministera kenya tasgabbaye biye kan akkani gaggeesini tarsimo development tokkitti guddina tokkitti akkani gaditaye himbasni yero hunduma ibiddota kan akkani daamsu humna rahiya satau humna jijjirama kenya satau humna gaggeesuma kenyas faffacee biye kun akkashen kuftu akka garagalani ofilla alamne hujjata maturi woggalama keessatti woggalama yeroo ibiddaati yeroo gidraa kana keessa darbame waaqayyos mootummaan keenyas raayyaan keenyas ofii wareegama kaffalaas bu'aasaan yarra guyyaasa eege rabbi deebisaa jira malee yeroon darbe yerootti tasgabbaanii waa'ee misoomaaf waa'ee guddinaa biyya kana haasa'an otoon taane biyyuma kan akka biyyaatti achifuuf siisuudhaaf sana qofootuun taane gaggeessitoonni jirani tasgabbaanii akka biyyan gaggeessine magaalota meeqa keessatti gaggeessitoota keenya meeqa dhume oromoo meeqa dhume gaggeessaa oromoo meeqa dhume kantiibaa meeqa dhume komishinarii meeqa dhume humna raayyaa humnatti isa kan poolisii addaa oromiyaa meeqatu ajjeefame zeseenistiru garagashite achitti kan jettu saba oromoo meeqa dhume oromoof oromoo wal nyaachisu oromoof amaaroo wal nyaachisu oromoo somaalee wajjin walitti naqu oromoo eenyu wajjin oromoo amaaraa wajjin oromoo somaaleedhaa wajjin eenyu wajjin walitti nanne oromoo beenishaangullii wajjin beenishaangulliif amaara eenyu walitti nanne jarri kun dudda duubasaa in biiliyens birrii ramadanii horii ramadaniiti kan bobbaasanii wal nyaachisan deeman kana keessammoo namni keenyammoo tonkolii isaanii hin beeku waanta ta'eef waan oromoof oromoo wal nyaachaa jiru waan oromoon amaara balleessuuf deemaa jiru amaarri oromoo balleessuuf deemaa jiru akkasitti ilaala isaaniin achitti dagatee jechuudha komiitimentii tokkitti malee isaan biyya kana jeeqaa ba'ani sabni keenya garuu dhumaa ba'e reeffa lakkaachaa ba'ani gaggeessaan keenya tasgabbaa'ee akka biyyan gaggeessine gochaa ba'ani gidiraan keessa darbame guyyaa har'aa teenye haasa'uudhaan nu ga'e kun salphaamiti jedheen akkasittiin hin ilaalani. Maayikaa diraarratti lammiilee nagaa dhibba jaha sanuu kanaa ol argamuu danda'a jedhamaati jira. Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa ifoomseera gara jabummaan ajjechaan irratti raawwatamuusa. Kanarratti mootummaan garee gocha kana raawwate seeratti dhiyeessuuf maal gochuu qaba? Mootummaanis dhimma kanarratti kutannoodhaan hojjechuu qaba. Araaramuun qabu. Number one. Araarama gochuun qabu. Qaamonni biyya alaa adda addaa dhiibbaa adda addaa akka isaan godhan qixranyaan wayyaanee qixranyaan juuntaa ammas ala ta'anii hojii hojjechaa jiru. Hojii qaamota European Union or qaamota adda addaa walumaa gala qaamota adda addaa influensi godhanii mootummaa keenya irratti dhiibbaa gaggeessuudhaaf deemaa jiran. Economic sanction irratti kaa'uudhaaf maaqaf isa jedhanii jechuun sana mootummaa keenya irratti gatuudhaaf biyya keenya irratti gatuudhaaf. Horii argannee gabroomuurra iyyoomnee bilisoomuu wayya. Awurooppaan birriin ulaatti abaluun kana godhaa hin deemtan asii kana goonaa minaamin isa jedhan inni hojii ambaasaaddaroota qabna qoonsilaawwan qabna dippiloomaatota qabna isaan hojii hojjetan. Hojii hojjechuu hin danda'an taana isaan ka'uu qabu. Biyyoota adda addaa irratti olaantummaadhaan isaanis hojjechuu qaban horii ramadanii alatti hojjechaa jiru kana warri wanjalanyaan kun akka isaan hin qabamneef akka mootummaan negotiation hin taanetti dhufuuf hojjetamaa jira.
so zatti kana compromise gochun qabu number 1 motumman ummata sa dagge fachu qaba addunya dagge fachu qabu europa dagge fachu qabu bill of nibilis umma kenya qabachu qabna birri ishena kara harka kan birati no asnutti kenno fi dani olantumma se rajala miliku da fojeta majiru kan ratti negotiate gochun qabu motumman kan jedu qaba number 1 mai kadra da original capsise mai kadra ratti sabato committee kan ume sabo hundumaada malifi orra qansraada fachideeman sabab sab laminjiru achikees jarrikun sabakan ratti tarkan fi kan fudatan so zat sabne kun qapsaawo qaba angli jir hundumaraati against of this action demo qaba qapsaawo qaba number 1 ummani motumman immo jarri kun fitani gari gara sudani tachi baqatani bahaniru siddatanya kampi galaniru gari achuma jirani ummanni ummata qabate jara kana akkasan saatlan gode seratti dhesu qaba seratti gadi bahani waan godan himu qabu waan tarkan fi seerri sani ratti fudatu mo ratti fudatamu qaba kana ratti negotiationin imbarbaachi sakanje totally stand ekasi qabachuun qabnu kan jedun qaba sana qofamin ay direti yara ke satti lafanamni jimla dana wala mi argama jira achuma ke satti huwa ke satti namni jimla dana wala mi argama jira mai chu lakun namni ke nyadu mature baradu mati ture ogaso domni kan jedu tina magesa baradu mati tokko sena dangal mai lammi tanuf darbo qaba beku qaba lammin wano jetami beku qaba kana gwanje ummata tigrayi tuna mafi tayeccha njiru stande kasi mo qabachun qabnu maqawate ummata tigrayi kana jeccha turo junta badadina adda barbadu angorat mutinyi kan jedu fi wan same akra mullanef wan bowa kana ke sattina mota ajjesena ke kana bor akakun icitin kun gadi baye seratin gafatamnef marcuma tiratti tiyefate kana ndemuf kanafi sozat yagwa kana lalte jettu no walantumman sera hangadumatti ittifufamu qaba iddowayratti tuttunne qeeran saegeen qabatan qabnan teellatin deebiyan namanyatti europa njede galamale njede abban fede jede kabajemo mu michi ministera kenya ummanni biyetti kana ummanni ethiopia marti isan cinajira kanafu walantumma sera kabachisu yodaddabame ummata kana wajjolitti ufas wanta ta'uf sirritti seeraan laalamu qaba sirritti qabameetti deemamu qaba kanarratti humniraayya keenyaas waraanameera dhiigeera du'eera bowwaa keessatti waraanameera qullaa hafameera soozaatti kana hunduma gulaaltu kompromaayiziin hin jiraata jedhee miti kan inaasaa jiru dhiibbaa ishee olqee alaa dhiibuu barbaaddu jedhee kan inaasaa jiru kanaaf immoo hundi keenya gahee qabna we have to fight warri baranne qalama keenyaan qabsaawo qabna warri qabeenya qabnu qabeenya keenyaan argite yoo ta'e ummanni biyya keenya garii kadhaadhaan garii sangaa dhiyeessuudhaan garii dhiiga isaa kennuudhaan garii horii isaa kennuudhaan eenyuun kan biyya kana biran dhaabanne gadi ba'ee gaafa maqaleen nagaadhaan ummata Tigraay bifa miineen ummanni Tigraay ummata keenyadha iyyees haati Tigraay argitaniittu yoo ta'e agabaatte biyyo fakkaatte bishaanitti miidhage isaanuus kidugu haati Tigraay garu haylandiidhaan sasaan dhugan isheen bishaan xuraan argattu maqaasheetiin garu nagadame ummataaf jara addabaasan ilaalu ummanni Tigraay sakkaitti qabachuu qaba ummataaf jara addabaasan ilaalu qaba kanaafu bifakkasiitiin yoo kan hin deemne ta'e sirriimini ummanni maay kadra ummata nama gaddisiisa waan irratti godhame isaan irratti godhame min otuunu biras dhufame kanuma iddoo kam irratti yuu jarri kun teellaattin deebi'an turan akka carraa jara kana irra ga'e malee hunduma irra ga'aa ture kun kana wajji wal qabsiisne aggoo alaallu olaantummaan seeraa with no compromise otuu negotiating godhin akkaataa amma qabame kanaan itti fufamuu qaba olaantummaa seeraa ija isaaniin arguu qabu taa'anii seera fuuldura dhiyaatanii olaantummaan seeraa maal akka inni fakkaatu ummata keenyatti gadi ba'anii mul'atanii kana fakkaata olaantummaan seeraa kaleessaa irra deemaa turre
takattak ne rade ma turre kana fakkata ay guyan kunutti dufa jenne yan ne jedani akasittini of cheppau qaban kanjerunga kannin kana boda fintale sumaratti tiye fetan motumana kamti garaseratti debisu qabajattu amma biyekenya kesatti humni junta kun humni akasittini jilben fachisa nama gadi gode darbe dufe har agaru thanks to god akanno filalu godame kun fi bilisumana ma argamajiru kun enyu to fite main injifanno wal samu ke sakkan galle so fe gachu marwachi sada injifannon ufe kun kan enyu tida injifannon ufe kun kan ummata ethiopia ti kan saba abalumichi kabaratti ummanina anna amara gara singalera qabso godera hore gama kafalera ummat gidugala yafi na oromia kesatti humniti sabiyya isani dondu matti bidabo be softran i dondu matti bidabo be soft jedan kana huntu matu tarabarabe damse kun daga tamun qabo abalu da jenne kabatti woranni wanta ta ef kaba jenne wan fudannu min gidugala finfinne kesatti meshawan qabaman ibiddibo bo udafture malo ture kan toqome kan qabsisa ture kan gende tokko tokko dortu dor hordo fature ummata balla ummata finfineti kanaf qama qabsoti yechuda hundum tula fajrutti gari diga kennudan inni diga kennun dandeñ hori kennudan inni kanimo qotiyo kennudan hola kennudan raayya kana bira dabate deme hundumatu aske satti gaye fudate abalu fabalu min kana fi yu acci ke satti injifanno garol samutti garasitti boda kan debin kana ke satti injifatan hunduma kan jedu qabachu qabna injifatan ummat etiopiyati injifatan sabab sab lammi hunduma da amma number 1 akata jalqaben olantuman seyratte fufu qaba fintale summan kaninne qafi kan biratti bo akakalesa kalesa wan si obsisi se tujra me shanar ka urmajira ijara maddati raayya kan gaggeesu sabatokoda koronel lisa general lisa shalaqansa hunde yofudatte dalte sabatokoda tamgote kan unduma capsite galta karatti capsito njiru balbal hundum to sitti cufame guyadu akete to guyan si shallaga madema haragaru kan meti olantuman se rakaba jamu jalqabe kun cimete fufu qaba biyi kun te biyi te fufu qabdi biyi kun dima parti abalumiti parti ni hindalata hingudata yodo akuma hwat dalate hwat yoroi oljede arammo kufemiti awala sarawata temiti akuma namne dalate gudate do hindo parti hindalata singudata sinduas biyi garo biyi ittefufti wan biye balake sagashu kamiyu compromise goda monka kun mo karaddadati kun mo kale sajarrikan nu fanjinu kaani deman hunda sabukkes ne fin emiti kunda gatamun gabo fanji sanu awalan fanji sabumma amanti saba walittinaqu amanti da walittinaqu mali walittinaqamne abba mana faada mana ko walittinaqaneru mali walittinaqamne iddo hundu masena mera worri kun buqani uwani jechu miti worri kun iddo addadarat awalchi fanji wankana jiru ammas isan kana dawatan awatan fanjisan rahikani akanni fashalawgocha demani biya akabiyat yalalan wolin dabatu hadawi miti hadawin ever yadam ever kana bodet ethiopia ke satti yadam afan heddu qamna saba heddu qamna hada heddu qamna kana hunduma kan ammate akasittini yalalan wolin biya damno tawu qaba biya kana ke satti fintale summan akasiyoni kaninni inte dufu tae obsam barbaachisu karatti deebisu wali jaaru wali inni barates inni abbaan qabeenyas kana sponsor ta'uudhabu inni barates against of this ratto jechu qabaachu qaba maalif alaqamna ijolle qabda ijolleen qaba ijolle kana biyya kami dhalsis nabor biyya wal nyaate biyya diigame biyya diigaan bade kana dhalsisna nuyi ko gimaashe jiraanneerra nuyi miti dubbi kanaafu biyya gaari achi ceesisu yoo barbaachise
ijoolleen koo fi ijoolleen kee biyya gaarii akka fudhatan yoo barbaachise caafiitti dhimmi bahee finxaalessummaan akkasii kun biyya diigaa kan jedhu kana irratti hojjetamuu qaba. Irratti hojjetamuu kan qabu keessaa inni guddaan ilaalcha. Ilaalcha kana hanga gajjallaatti mariidhaan walitti siqanii mari'achuudhaan waltajjii uumuudhaan diskeeshaniidhaan bifa dimookiraatawaa ta'e sirna dimookiraasii dhugaa isa kijibaa sanamin. Dimookiraasii maa akalaawinnati jedhanii ittiin dubbiidhaan nama xarannafaa akka namni hin dubbanne takaalaa deeman sana otoo hin taane namni iftoominaan yaada isaa gadi baase otuu of hin qusatiin namni yaada isaa baase yaada isaa sanammoo ijaarsa biyyaa giddu galeeffate. Paartii kamiyyuu ta'uu danda'a. Paartiin caafii tokkotti bahee deemu biyya kana diiga. Biyya kana diiga. Paartiin maqaa Oromoon dhaabbate mirgi uummata Oromoo kabajamuu qaba. Kana jechuun garuu mirgi sabaa fi sablammii kan biraammoo dhiibamuu qabaa miti. Yoo ati na kabajje sin kabaja. Yoo ati na lolte ana biraas loliinsi jira. Arrabi si bira jiru ana keessas rabbi kaa'ee jira waanta ta'eef. Irree si bira jiru ana biraas irree kaa'ee jira waanta ta'eef. Akka itti wal danda'anii garuu biyya dhaabuun hin danda'ama. Biyyi kun kan hunduma keenyaati isa jedhu ilaalcha akkasii kana developi gochaa irratti hojjechaa deemuun barbaachisaadha. Sana keessatti mirgi hunda keenyaa immoo sana keessatti akka inni kabajamu irratti hojjechuun barbaachisaadha. Sabni kaleessa dhiibamaa ture boris akka inni dhiibamaatti hin fufne maa inni komiinni uummata kooti maaliif komata isa jedhu sana irratti hojjechuun barbaachisaadha. Dargaggeessa keenya irratti hojjechuun barbaachisaadha. Hojii dhabdummaa irratti hojjechuun barbaachisaadha. Waan baay'ee hojii guddaatu fuuldura keenya jira. Juntaan kun nu fuulduraaf buqqee jennaan inni kaan salphaadha kan jedhu hin qaban. It's very simple. Tole kanuma hojii wal qabataa gaaffiin inni taa'anus tarkaanfii kanaan booda mootummaan akkamitti hoogganuu qabaa jettu. Amma akkuma kaastan rakkoo inni guddaa baroota darban keessatti nageenya biyyattii jeeqamuudhaa, hawaasni wabii jireenyaa dhabuudhaa, bahee galuudhaaf kun rakkoo guddaa ture. Amma erga tarkaanfiin kun fudhatamee booddee rakkoo kanaan dura qaama biraatiin gochi yookiin immoo loliin wal dhabbeen sabaaf sablammiin akka walitti bu'uuf garee abuut kanaan gaggeeffamaa ture. Garuu isaan fuulduratti mul'atanii wal dhabbee dhuma sana mul'ataa ture. Amma kana booddee yoo biyyattii kana keessatti nageenya amansiisaan akka jiraatuuf mootummaan akkamitti gaggeessuu qabaa jettu? Mootummaan akkuma sila jenne tokko hawaasatti siqee hawaasa keessa jira silasii hawaasa sirriitti kana qabsiisaa kan kaleessaa sun maalirraa ka'e? Walfixiinsi kaleessaa sun maalirraa ka'e? Source of finansiinsa eessa ture? Riilii Oromoota Oromoo ajjeese? Riilii Amaarota Amaara ajjeese? Riilii Amaarota Oromoo ajjeese? Riilii Oromoota Amaara ajjeese? Eeyyee jechuu dandeenya. Horiin waan inni hin goone hin jiru. Sana keessa darbame waan baay'eedha kan ta'aa ture. Nama baay'eetu itti miidhame. Sana qofa muummichi ministeeraa keenya koo kan kaleessa gadi ba'anii nutti nimne har'a nutti manii jiran. Kanarraa waan baay'ee baran. Dhiisi uummata bal'aa uleen harka hin jirre dhiisiiti. Muummicha ministeeraa biyya gaggeessan koo ammami kan isaan yaalii irratti ajjeechaa meeqatu irratti ta'e? 10 oltu irratti ta'e miti. Yeroo 10 ol miti kan irratti ta'e? Yakkuwaa kana hundumaa ilaallee jennu kana booda kan ta'uu qabu olaantummaan seeraa sirriitti kabajamaa deemuu qaba. Tokko dhimma mootummaa qofa jedhee garuu hin fudhadhu kanarratti. Paartii adda addaatu jira biyya kana keessa. Nama 5 ta'anii paartiin jira. Nama 5 ta'anii paartiin jira. Paartiin tarsiimoo qabuuf hin qabne jira. Paartiin ganamaa galgala jeequmsa dikleer gochaa oolu jira. Paartiin immoo nageenya immoo dubbachaa oolu jira. Amma garuu kana keessa baamuu qabaadha. Dhimma biyyaati kan haasa'aa jirru. Yoo biyyi jiraate paartiin biyya gaggeessa. Biyya hin jirre keessatti paartiin maal barbaachisa? Kanaafuu dhimma biyyaa irratti sagalee tokkoon uummata rakkoo kaleessaa humni juuntaa kun irratti intinii ta'aa ture uummata keessa gashee irratti hojjechaa ture kana jarri kun gadi bahanii hundumtuu uummata awwaarnasii irratti uumuu qaban
hojjechuu qaban hojii mootummaa gochuun qaban gaafa filannoo hin hirmaanna gaafa nageenya labsamu ageenistoo jenna yoo jedhame inni hin ta'u isa akkasii araarama malee gargar bahuu barbaachisa jechuudha tarsiimoon qaban akkuma jirutti ta'e filannoo keessatti hirmaachuudhaaf kaayyoon qaban akkuma jirutti ta'e biyyarratti garuu kan filatan filannoodhaaf dhiyaatan hin gaggeessina yoo jedhan kan gaggeessa yoo biyyi jiraate waanta ta'eef dhimma biyyummaa irratti garuu adda addummaan bifanni hin jiraanneen kaleessa adda adda akka wal nyaannu hojiin hojjetamaa ture sana hakiimii ta'anii kan akkamuu qaban mootummaa qofa otoo hin taane paartiiwwan biyya kana keessa jiran hundumtuu sana irratti hojjechuu qaba. Hayyuuwwan irratti hojjechuu qaban, paartiiwwan irratti hojjechuu qaban, mootummaan cimsee irratti hojjechuu qaba. Awareness creation is very important. Ummata keenya awareness irratti uumuun barbaachisaadha. Kanaaf immoo gahee balootootu hin jedhin hundumtuu qaamni biyya kana jaallatu biyya qabaachuun qabaa an jiraadhe ijoollee koof biyyi jiraachuu qabdi jedhee namni qaamni yaadu hundumtuu adda addummaa ala waa'ee biyyaa irratti tokko taanee hojjenne isa keessatti biyya keessatti gaaffii qabnu immoo dhiyeeffanna. Hir'ina qabnu immoo waliin sirreeffanna. Qabsoodhaan walirratti qabsaa'uudhaan. Qabsoo maaliitiin? Tarsiimoo gaarii kan koo kana jedhanii argisiifachuudhaan. Wal arrabsuudhaan, kan tokko hojjete busheessuudhaan kanatu barame biyya keenya keessatti. Mootummaan kan inni fide paartiin eksiin hin busheessa. Waa'iin immoo waan jedha kana miti. Biyya kanaaf waan fayyadu irratti eenyuyyuu hafidu paartiin. Deggeraa jennu mootummaa jennu eenyuyyuu hafidu biyya kanaaf waan ta'u qabannee waltajjiitti dhiyaannee wal morminee wal ceephaanee filannoo irratti kan kootu wayyaa yaa uummata bal'anarraa bitii ankoo isa kanadha kana wayya kan koo wayya kan isaa hir'ina kana qaba narraa bitii jedhanii akkuma warri westernii godhan kana filannoo isaanii irratti godhan kana ishee mandara keessaa wal arrabsaa oolan keessaa baane. Biyya kana waliin dhaabuu qabna. Kana keessatti mootummaan gaheen isaa guddaadha. Biyyoonni guddatan fakkeenyaaf amma egaa biyyoota olaantummaa agarsiisan keessaa Ameerikaan ishee tokko tibban argineeti jira. Filannoon gaggeeffame sirrii miti aanatu itti fufuu qabaa jedhanii pireezidantiin Doonaald Tiraamp wayita isaan falmanii institiyuushiniitu isaan akka filannoodhaan injifatamanii mirkaneessee kanneen mo'atan gara aangootti akka dhufan taasisaati jira. Biyya keenya keessatti ammoo institiyuushin kanneen akkasii paartiilee kamirraayyuu bilisa ta'anii kan uummataaf dhaabbatan biyyaaf dhaabbatan jiraachuu qaba jedhamee yeroo baay'ee dubbatama. Filannoon gaggeeffame kan sagalee uummataa caalmaa argatee aangoo qabata. Kaan immoo aangoo isaa gadhiisa. Kun kan ta'uu danda'u institiyuushin dhaabbileen bilisa ta'anii biyyattii keessatti seerri akka kabajamu kan taasisan yoo jiraatanidha jedhama. Kaastaniitti humnoonni siyaasaa kana booda hirmaannaa akkamii taasisuu qabu kan jedhu wal qabsiiftanii naa kaaftu. Institiyuushin yookiin dhaabbileen biyya keenya keessatti bilisa ta'anii biyyaaf akkasumas uummataaf kan falman kan dhaabbatan akka jiraataniif maaltu hojjetamuu qaba? Baay'ee gaariidha. Sirriidha gaaffiin ati kaastee fuuldura keenyas filannoon jira. Kanneen keessatti kan warra Ameerikaa wajjin ati wal qabsiistee kaaste institiyuushiniiwwan ciccimoo qabu. Oolreedii jaarraa dheeraadhaaf kan istaablish godhanii jiran. Nuyi immoo gama tokkoon dadhabina keenyaan gama birootiin dhiibbaa isaaniitiin hin dhaabne yoo dhaabuudhaaf deemtes waan sirkaa facaasu jira akkatti dhaabduus hin barbaadamu takka warra westernii dhiibbaa isaan indaayireektilii godhaniin siyaayee isaaniitii waateeveriin hojiin jiru isa akkuma jirutti dhiiseen nuun amma akka biyyoota guddatan sanaas darbinee achi dafnee ga'u baannus. Hojiin nuti amma faawundeeshiniin nuyi ka'aa jirru sanatti kan nu geessudha. Mootummaan keenya faawundeeshiniin ni ka'aa jiru.
Oggoota lamaan kana keessatti, waggaa soddoma keessatti wantoota hin hojjetamne dhimmoonni seeraa wajjin wal qabatan, institiyushiniiwwan nageenyaa, raayyaa, mana murtii, poolisaa, boordii filannoo, siiviil soosaayitii baay'ee bifa nama namneen waggaa lama keessatti kanatu hojjetama bifa nama jechisiisuun istaabilishii godhamaniiru. Isaan immoo hanga danda'ametti liibiraal akka isaan ta'an hojjetameera. Manni murtii siiviil soosaayitii keessaati. Pirezidaantiin kan muudame. Galaltanyaa akka inni ta'uudha kan inni hojjetame ammammoo hojjetamaas jiru caalaatti. Kun abdii namaa kennisiisa. Kaleessa akkas ture. Saba tokkoon ture akkuma raayyaa keessatti 50-60% saba tokkorraa jenne manni murtii afaan hojii hanga jijjiirutti hin geenye. Har'a kana miti. Kanaafiyyuu achi keessatti bilisaa fi dhaaba of danda'e akka inni ta'u manni murtii waan hojjetamaa jiru. Mirchaa boordiin eenyu dubbatu amma dhuguma paartii mormaan turre kabajamtuun itti gaafatamtuun mirchaa boordii maa eeguu kana godha. Achuma filadhaa jedhamee achi of keessaa filatan. Hanga kana konfiidansii mootummaa qabudha. Ani ciminaan itti fufuu qaba kun. Achi keessatti kan jiru liibiraal kan ta'e bifa akkasiitiin kan dhaabbate kana jijjiirama kun iyyuu jennee fudhachuu qabna. Waan harkatti qabannu appirisheetiin goonu taanaan appirisheet goonee sattaanuun gaafannu taanaan waan harka keenya jiru busheessaa kan biraa gaafanna taanaan hin deemsisu laga sun ceesisu. Waan arganne sana kireditiitti laanne manni murtii liibiraal bilisa akka inni ta'u hojiin hojjetame. Mirchaa boordiin bilisa akka inni ta'u hojiin hojjetame appirisheet goone moor kana caalaa haa ta'u jennee gaafachuun kan abbaati. Sasana bishaan obaasaa gaafachuun inni isaatis roong sirrii mitiin siiviil soosaayitii jenneera. Humnoota nageenyaa filannoo fuuldura keenya keessa jirus haa ta'u nageenya amma mirkaneessuudhaaf deemnus haa ta'u humni poolisii kan paartii abaluu miti kan biyya kanaati. Kanaaf biyyi kun akka inni hin diigamne amaanaa guddaan isatti kenname eeguu qaba. Paartii abaluudhaaf aantummaa qabachuu hin qabu. Raayyaan ittisa biyyaa sabaaf sablammii 76 keessaa ba'e. Takka 80 jenna. Uummata 110,000 keessaa ba'e. Biyya kana bakka bu'ee dhaabatee jira. Kanaaf humni kun biyya kana eeguu qaba. Harka isaa baasee alaabaa biyyattii kana fuulduratti heera mootummaa waadaa galeeti biyya kana kan inni fudhate. Kanaaf biyya kana eeguu qaba. Kanaaf filannoon fuuldura keenya jirus haa ta'u, nageenyi fuuldura keenya jiru, jarri kunis gahee qabu eeguudhaaf. They are liberal. Sana keessa darbeen korojoo saamuun yaadamu. Kaleessa korojoo saamuun ture miti, korojoo hatanii fiiguu ture miti. Har'a kana kun expect hin ta'u. Muummichi ministeeraa keenya irra deddeebi'anii jala muranii kan isaan dubbatan jechuudha. Uummanni kan filatu beeka. Uummataaf dhiisuudha. Erga uummanni filatee jedhee booda garuu ati na filachuu qabda turte anatu si gaggeessuu qaba ture dogongorteeti kana baluu filatte jedhee gaafa inni ka'u dhaabadhu jechuun immoo barbaachisaadha. Noo jechuun barbaachisaadha. Kana keessa darbame yoo jedhamu immoo olaantummaa seeraatiin filannoon kun jalqabee xumuramuu qaba. Eegamuu qaba jechuu qaba. Seera kabajaa jedhamni mootummaa waaqayyoollee waaqnillee akkasii dabare. Nyaadhu hin nyaatin. Godhi hin godhin jiraamu. Kanaafiyyuu biyya lafaarrattis kanuma. Hin godhin waan hin jedhame gaafan godhu gaafatamuu qaba. Hin godhin siin hin jennee jedhamuu qaba. Gaafan kana godhi gaafan jedhamu gochuu baadhus kana godhi jedhamtee turte hin goone jedhamuu qaba. Kanaaf olaantummaa seeraatiin institiyushinii cimsuun ni jedhu wadhimma jala muramee deemudha. Hojii jalqabbii gaarii jira. Institiyushiniiwwan waggaa gabaabaa kana keessatti institiyushinii hedduu istaabilishii godhameera. Waajjiroota hedduu, seektaroota hedduu keessatti, magaalota hundumaa keessatti waggaa lamaan kun waggaatti biyyi kun seeraaf heera ittiin dhaabbattu, heera mootummaa jalatti seerota ittiin bultu, disiipiliinii ittiin deemtu, qajeelfamoota, gaayidlaayinoota waan adda addaa hedduun hojjetamaa turanii isaan kana cimsanii lafa qabsiisanii sanaan biyya kana isarra dhaabuun barbaachisaadha kan jedhudha kan hin qabu.
Tole, ni kambara jumsa gara demokrasi taasifamu milke sudaf hirmana numeta malta ukaba. Demokrasi ni akkamu chad alateti. Kunun sabar bada. Awatan guddata. Altokkon guddate gorom santo. Yokin modar gage santo. Altokkon gal alkantokottis mirga demokrasi kon ni jedu sino jetu. Awatan sana waltane gabbisa gabbisa dem. Ya gwa opsi wantokko ballesine opsi godamu. Opsa sana opsa chala akka qamni na opsu akka ni chala na opsu na to jechu qaba. Demokrasi jechuun akkan barbaade ka esi arrasu jechuus miti. Mirga qabda sirratti dubbachuun qabu. Yaada ko si dhiyeessuun nan danda'a. Yaada ko na mormuu dandeessa. Wal mormine waan tokko keessaati bu'aa fiduu dandeenya. Gaafan mirga keetti bu'uu jalqabu aniifati gaafas wal dhibaa dhufuu jalqabna. Daangaa walitti gaafa darbinu. Sarara diimaan demokraasiidhaaf taa'uu qaba. Demokraasii jedhanii akka fedhan ka'anii waan fedhan gochuun demokraasiin seeraa gaditti seeraa olitti miti. Seera jalatti. Olaantummaa seeraa yoon kabaje. Mana kana seenuu nan barbaachisu taanaan lakkin seenamu as jettee balbala irratti keesseetta. Cabsee gaafan seenu olaantummaa seeraa cabseera demokraasii mana keessa seenuu hin qabu. Kanaafuu olaantummaan seeraas gaaffiin mirga ofiis waan hundumtuu olaantummaan intine demokiraasiinis gaaffiin mirgaas maalis seera jalatti waanta ta'eef seera sana jala teenye gaaffii mirga keenyaa gaafachuu dandeenya. Gaaffii mirga akkaataatti gaafannu qabaachuu qabna. Qaama sagaras jiru sana mirga isaa eegeefiin mirga koo gaafadha. Mirga isaarra ejjechaa mirga koo yoon gaafadha ta'e innis naan eegu. Wal kabajaa demokiraasiin kabajaa walii. Kanaafiyyuu yaggwaa namichi waa barreessuu jalqabu dhimma biyya kana diigu yaggwaa inni barreessu ziisis naatti demokiraasii. Garuummoo rakkoo biyya kana keessa jirummoo artikuleet godhee kaa'ee barreessu ziisis demokiraasii. Tokko, lama, sadii rakkoowwan kun jiru. Rakkoowwan kun bakka ni kamnetti biyyi kun dhaabachuu hin dandeessu jedhee yoon argisiise kun rakkoon qabu. Biyyattiin kun baduu qabdi. Akkana ta'uu qabdi jedhee biyya dhimma diigu gaafan barreessuu jalqabu maqaa demokiraasiitiin biyya diigaan jira jechuudha. Olaantummaan seeraa achitti kabajamuu qaba. Seera jala dhaabadheemin seeraa ol dhaabadheem demokiraasii gaafachaa jira taanaan inni immoo dogongora ta'a. Kanaafuu seera jalatti waan hojjetamu hundumtuu biyya giddu galeeffate. Demokiraasii seeggwaa jennu biyya giddu galeeffate. Ofiin bulchuudhaan demokiraasiin. Dimoomiinsi. Uummata miti. Kiraasii jechuun bulchiinsa miti. Ofiin of bulchuu jechuudha. Ofiin of bulchuu yaggwaa jennu yaggwaa ofii keetiin of bulchitu yaggwaan ofii kootiin of bulchu anis kan kee kabajee atis kan koo kabajee giddugala lafaarra dhaabannee akkasittiin deemnaa jechuudha. Kana keessa yommuu ilaallee jennu daangaa qabaachuu qaba. Demokiraasiin hin biqila, hin guddata, hin dagaaga, firii horata. Firii horachuu gaafa ga'u guddate jechuudha biyya keenya keessatti. Kanaaf iyyuu demokiraasiin biyya keenya keessa jiru garuu hubannoo irratti bifa hubannoo qabuun kan ta'e otoo hin taane callisanii kan jedhamu iddootti fakkaatutu jira. Haa ta'u garuu waan jalqabne waan gaggaarii qabna freedom of right, freedom of speak wantoota akkasii kun har'a taa'ee naasaa jira bara. Of daangessee naasaa jira miti. Maal naan jedha abaluun jedhee haasaa hin jiran. Waan sammuun koo tamanuun haasaa jiran. Abbaan fedhe na komachuu danda'a. Abbaan fedhe na galatoonfachuu danda'a. Galataafis naasa'u komeedhaafis naasa'u. Sammuu koon eksersaayizisis kana dimoo. Yaada ofii bilisaan ibsachuu danda'u. Bilisaan ibsachuu kana immoo fayyadamanii biyya diiguudhaaf qaama kan biraa qaama lammaffaatti achi darbanii mirga isaa bifa dhiibuun deemuun inni immoo demokiraasii farra demokiraasiitiin immoo. Demokiraasii farra demokiraasii addaan baasanii uummatas barsiisuu qabna addaan baasne uummanni keenyas addaan baasee beekuu qaba. Demokiraasiin fayyadama farra demokiraasii yoo ta'e deema ta'e ishuma sila harkaa qabu iyyuu dhabaa deemuu danda'a. Garasitti akka hin ceene of eeggannoodhaan waan arganne kunuunfachuu qabna gabbisuu qabna.
anjerun gaf. Tole, Doktor Gafi Saduma, Haala Yeroo ammaa jiru irraa ka'uudhaan biyya keenyaaf yaadrimee siyaasaa fi akkasumas sirna bulchiinsaa akkamiitu mala jettu? Sirni bulchiinsaa ifa. Sirna federalizimiiti. Sirna biyyi kun biyya saba lama, biyya saba sadii qabdu miti. Akka sabaatti saba torbaatamii ja'a ol kan qabdudha biyyi kun. Kana hundumaa biyya ammattee akka amala isaatti bulchuu qabdudha biyyi kun. Kanaafiyyuu biyya kana keessatti bulchiisi tokkoffaa bulchiisa ofiin of bulchuu, afaan ofii, aadaa ofii, safuu ofii eeggatanii ofiin of bulchuu sirna federaalizimii keessatti jechuudha. Saba 80, afaan 80, aadaa 80, amantaa adda addaa kanatu jira. Kan koccaala jedhee gaafan ka'u dubbiin gaafas batti. Ankoo anaaf guddaadha, kan keemmoo siif guddaadha, kan lamaan keenyaayyuu guddaadha. Sabni kun xiqqaadha jennee irra jennee darbuudhaaf yaaluun gaarii miti. Badiinsaaf xiqqoo miti. Badiinsaaf waan xiqqaan hin gaa waanta ta'eef. Innis mirga isaa barbaada waanta ta'eef. Isaafis mirga isaa eenye, ofiisiifis mirga koo eeggadhe, gaaffiisoo hin qabaadde, gaafadhe atis gaafatte, giddugala lafaarratti dhufnee kan hunduma keenya hinde biyyi keenya guddoodha. Nu dandeessi. Kanaaf bulchiisa nuti deemsisuu qabnu, bulchiisa sabaaf sablammii, walqixxummaa sabaaf sablammii, dimookiraasii, federaalizimii walqixxummaa sabaaf sablammii irratti hundaa'edha jennee irra deddeebinee kan kaasnuuf kanaafi. Walqixxummaa sabaaf sablammii irratti kan hundaa'edha. Gaafa waltuffannaan dhufu, gaafa inni tokko isa tokko liqimsuudhaaf deemu, balleessuudhaaf deemu inni sirrii hin ta'u. Kanaaf waltaanee biyya kana dhaabuu qabna. Sana keessatti immoo akka saayizii hawaasa uummata keenyaatti immoo biyya kanaaf kontiribuut gochuu qabna. Liidarshiippii keessattis roolii taphachuu qabna. Saayiziin uummatichaa immoo dagatamuu hin qabu. Kaleessa dagatameera, dagatameera. Inni guddaanis nama sagal kenna. Uummata Oromoo fudhadhu. Miiliyoona 40 oliidha jenna. Miiliyoonni jaas biyya kana doomineet godhe raayyaa guutuu qabatee, meeshaa hunda qabatee, ikonoomii hunda qabatee nurra ejjetee garuu immoo mirga uummata Oromoo siin jedha gaafa dhufu. Roolii hin qabnu achi keessatti. Siimboliidha achi keessatti. Amma siimbolii keessaa baane akka saayizii poopuleeshinii keenyaatti sabni kan biraas jechuudha. Saba hundumtuu ani saba koo ofitti qabeessa kan achi qabee haasa'an jiru. Kanaafu bifa sanaan dhaabbachuu qaba. Poolitiksiin nuti gaggeessinus poolitiksii kana enhaansi godhu. Kana fuulduratti achi ceesisu ta'uu qaba. Poolitiksiin nuti gaggeessinu poolitiksii kaleessa deemaa ture ala giddugala kana gaarii kaleessaa fuunee bishaan obaasnee kan deemnu ta'uu qabu. Kana maddamar filsifannaa kabajamoo muummicha ministeeraa keenya kan isaan jedhan kanadha. Maddamar edaama, falaasama edaamaa kan jedhamu. Gaarii si bira jiru maal ta'a yoon ofitti fudhadde? Maa inni minnisa? Gaarii na bira jiru yoon sii kenne maa inni? Gaarii si bira jiru addanatti finnee, gaarii na bira jiru addanatti finnee, gadhee waan hin taane si bira jiru achi ati gattee, ani immoo jiru achi gatee, warra kana walitti finnee ittiin utubaa goone mana keenya yoo dhaabbanne maa inni minnisa? Maaliif akka inni jibbameef naan galu? Nam tokko tokko yommuu isaan kan achi qabanii as qaban. Garuu garee juuntaa sanatu immoo holula kana gadhiisaa ture. Inni gowwaan immoo kana fudhatee duukaas leellisaa ture. Garuu kaleessa kan ture. Abiyyootaa dimookiraasii wayyaaneen fidee dhufe keessa waan gaarii yoo jiraate maal yoo fudhanne? Hamaasaa gannee jechuudha. Waan inni ittiin kaleessa miila namaa jiru, waan inni ittiin kaleessa raayyaa keenya cuucettiin maal gochaa jiru sana dhiisne gaariin achi keessa jiraannan, sooshaalizimii keessa gaariin jiraannan, kaapitaalizimii keessa gaariin jiraannan, waan hunda gaarii keessa jiraannan. Kana hunda walitti finnee falaasama of danda'e biyya keenya keessaa bahuu danda'a waanta ta'eef akkas goone biyya kana siyaasa. Kan irratti hundaa'e dhaabnee siyaasa wal danda'uu, siyaasa waliin jiraachuu, mirga walii waliin eeguu, amantaa walii walii kabajuu, safuu walii walii eeguu, afaan walii walii kabajuu, walqixxummaa irratti kan hundaa'e siyaasa akkasii gabbisnee qabannee baanee bulchiisi keenyas kanaan wajjin kan wal simatu ta'ee
yodeme really akata majal kamne jirrut akata wogalamani wogalamaf jewayi kana ke satti jijiramna mamulla chajiru kun unde dal faqabata garummo hawasni ken hundi dalga gesiken hundi mirake sabaye holola media wona daddatin fachan duka sirbu le liso fi gudise abate biye sabori biye kun anaf bor nafi anatu handover goda jede akasitti nu wate abate wanunduma bifa faida sa kabachi sun ilale yodeme wahannam majal qabme jiru kun ijolle kotifis ijolle ketifis abdechi sada Canada version qaba kan jetten yujrate mi terra sadumaf walit hidandu bikoti bikun biyataati akatti fuftuf undike nyagee qamna nutu ego qaba raaya meesha danega numu qalama qabnuun eegna abban qabeenya qabeenya qabuun misoomarratti bobbaye biye kana daaba harcaati addadda mul'atu kana iddootti deebisaadeema hundumtu la fajrutti gayesa yobaye biye kana biye gaari umu dandeenya gaanfa afrika keessatti biye fakkeenya gaari taate daabu dandeenya kana keessatti dimmi biya dimma mumicha ministeera qofamiti dimmi biya dimma gaggeessitoota iddooto kurra jiran qofamiti dimmi biya dimma hunduma keenyaati kan jedhu yo qabanne socchoone achi keessatti gumaacha goone tokkoffa really biyikun haalama jalqabdeen waan guddaargisiisu dandeessi kana keessatti diinan qabnu jechuu miti ollaan keenya kasitti nutti naannee diinni misir yookiin gibtsin tasgabbii akka nuyi qabaannu barbaaddu jarajuun ta'u jinni soo aniseen hojjettu hin argina waanta ta'eef biyyoonni bishaan abbayyaa waliin qooddannu otuu dadhabnee nuyi bishaanicha isaanii gadhiisnee nuyi beelofnee hin jaallatu misooma keenya irratti tokkummaa argisiisuu qabna dhimma ijaarsa biyyaa irratti tokkummaa argisiisuu qabna dhimma beela yookiin immoo iyyummaa irratti qabsaa'uu irratti adda addummaa qabaachuu hin qabnu dhimmi siyaasaa dhimmi ilaalchaa dhimmi aangoo inni boodanaan hin dhufaa isarratti haasaadhaanis mareedhaanis hiikamuun hin danda'a poolisii istiraateejii gaarii fidanii walirratti qabsaa'uun hin danda'u warri dhaabbileen siyaasaa caafii addaatti ba'anii deemanis giddugala lafaatti dhufuu qabu kan jedhuun dhaamsa duukaa kaasuu barbaada warri ala ta'anii immoo oreedii miila isaanii baafatanii ala ta'anii nuyi addana jirra ibiddi sammuu ka'uudheen gadda nutu ibidda kana keessa jira isaan keessa hin jiran ijoollee keenya jira maatii keenya jira hawaasa keenya jira hawaasa bal'aa uummata keenya jira achi ta'anii ajjeesi ka'ii kana kutii maaloo godhi jedhanis qalbiitti deebi'uu qabu sirrii miti innis sirrii miti waan hundumtuu halkan tokkoon hin ta'u muummichi ministeeraa keenya waggaa lama reefuu kan nufe waggaa soddomatti gidiraamee qabaanne waggaa lama keessatti wal nyaachuudhaaf deemuun akkasii sirrii miti kun kanaaf ergaa nan achi keessatti kaasuu barbaadu biyya kana dhaabuu keessatti iyyummaa irratti qabsaa'uu keessatti misooma saffisuu keessatti waa'ee hidhaabbayyaa irratti wantoota akkas akkasii irratti adda addummaa qabaannee sochoona taana rakkoo guddaatu jira jechuudha inni ilaalamuu qaba gadi bu'amee ilaalamuu qaba jechuudha kanaafiyyuu ergaan dabarsu guddaan kanaa dargaggeessi keenya garuu yerooma kamiyyuu dhimma biyya bor simatu biyya diigamte akkan simanneef itti yaaduu qaba biyya bor keessatti saalfatu fudhachuun qabu biyya boritti boonu biyya kooti jedhe yoo gadi ba'e yoo biyyaa gara biyya alaatti ba'e takka takka iyyummaan si saalfachiisuu danda'a iyyummaa kana ofirraa hin buusnu taanaan ala baanee inni wal nyaannu keessatti seennee inni wal nyaannu kun laga nuun ceesisu kanaaf waan hundumtuu bifa sanaan ilaalamuu qabaa kan jedhuun qabaa galatoomi. ዶክተር ብራነ መስቀል ጠና ፕሬዝዳንቲ ዩኒቨርሲቲ ሜትሮፖሊታን ኮተቤራ ስቱዲዮ ከኛ ታርገምተኒ ንፋና ዋን ቱርቲ ታስተኒ ፈዱ ሲንገለት ይፈን ገለቶም ከበጀምቶ ሰዳውቶ ተ ፕራይም ሚዲያ ሃለ የሮ ፕራይም ከነ ዲም ቢያ ሃለ የሮ ረቲጢ የፈቴ ከነማን ጎለበቤ ጅራ ዋን ንፋነቱ ተን ፈዱ ሲንገለት ይፈና ቶርበን ይመብራቲ ወልቲ ዴቢና ነጋቲ